Ashamaar kafuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan biratti isin qabu kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya addaati. Qophii addaa har'aa wajjin hoogganaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo waliin turtii gabaabaa gochuuf deemaa jirra. Haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa isiniin jenna. Antasfaayee Amiinatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Juneedii Alee waliin ta'uudhaan kan isin biraan ga'ii ta'a. Kallattiidhumaan gara keessummaa kiyyaatti isin dabarsa. Keessumaa keenya guyyaa har'aa kan taatan gamteessaa boruu hoogganaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo baga nagaan dhuftan. Galatooma fayyaadhaa baga nagaan nu eegdan. Hayyee hedduu galatoomaa egaan kallattiidhumaan gara marii keenyatti deemnaa qabxiiwwan garaagaraa kaafnee haala yeroo biyya keenya irratti kan mari'annu ta'a. Egaan obbo Gamteessaa Boruu Jiilaa Abbaa'uu kan adda bilisummaa Oromoo Eertiraarraa gara biyyaatti warra imalan yeroo jalqabaatee fi karaa qabsoo karaa nagaa gaggeessuudhaaf warra biyya keessatti galtan keessaa Yaduree Daawud Ibsaa fa'aa waliini. Mee achirraa kaanee marii keenya guyyaa har'aa jalqabnu. Imalli isin Eertiraarraa gara Itoophiyaa galtanii qabsoo karaa nagaa gaggeessuuf biyyatti galtan anillee akka tasaa biyyan ture gaafa isin biyya galtanii simannaa ABO'dhaaf Finfinnee irratti taasifame guyyaa sana achitti argameen ture. Mee imalli yeroo sana gara biyyaatti galtanii fi haalli yeroo ammaa adda bilisummaa Oromootti jiru maal fakkaata? Bal'aadha garuu gabaabsatu. Tole egaa waliigaltee mootummaa humna amma murna mootummaarra jiru kana takka biyya bulchina amma jechaa jiru kana kanaan wajjin adda bilisummaa Oromoo waliigaltee irra geenyeeti. Waliigaltee Asmaratti gaggeeffanneeni karaa biyyatti hoogganni hanqi tokko Asmaraa jiru akka biyyatti deebi'u kan jiru saniin waliigaltee saniin murtii irra geenyeeti karaa biyyatti imala goonee jechuudha. Osoo biyyattuu galiin dura akka waliigaltee fixanneen waliigaltee isa waliigalteessuu diduun jalaa mimmiilikuun rakkootti deemutti jiraachuu keenya achirraa hubeeni jechuudha. Osoo hin deeminis waan duraan beellama seename keessattuu qophii biyya keessa gaggeeffamaa ture simannaadhaa fi hoogganni biyya gaafa seenu immoo tajaajilli isaa godhamuu fi akkaataan itti biyya seenullee kan irra waliigalee hundi osoo nuti Asmaraa jedhutti haalame sadarkaa xayyaarri silaa hoggana fuudhu kan ergame jaame ergamuun hafee lafarraa harkisuudhaan guyyaan gaafa jala ol ga'ee waan sana akka hin jirre taasisuudhaan geejjabumaa harkachuun sadarkaa rakkoo guddaa keessa seennee turre bifa saniin waan kanarraa hin hafnu isaan hambisuu barbaadaa turan hin hafnu kan jedhuun murteeffannee chaartar pileen yeroo gabaabaa keessatti horii guddaa kafallee hoogganni sun biyya sana akka seenu taasifne jechuudha. Gaafa hoogganni seenee simannaan adda bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo godheef kan sadarkaa addunyaattuu ija guddaadhaan haala guddaadhaan laalame hooggana tokko takkaas jaarmee tokko hooggana jaarmee tokko sadarkaa saniin biyyatti eegadii qeebaluun sadarkaa addunyaatti illee kan argamee beeku miti. Warra mootummaa biyya bulchuu sadarkaa sanitti dirqamanillee ta'u sadarkaa sanitti bahanii hin simanne jaalala uummanni Oromoodhaa adda bilisummaadhaaf qabuuf jaalala uummanni Oromoodhaa qabsoo bilisummaatiif qabu uummanni Oromoo guutuun agarsiise jechuudha. Osoo dhoorkamuuti Finfinnee ala warri jiru cabsee humnaan guyyaa lamaffaa guyyaa tokkoffaa dura achi dhaqee achi bulee bifa saniitti nu qeebalanii jechuudha. Eegasanis akkuma biyya seenneen rakkoo guddaatu nu mudate rakkoo san hunda irra aannee sadarkaa bakka qubsumaallee kan duraan beellama seenan dhoorkuudhaan waa hedduu waan duraan beellama seenan hunda tokko osoo bakkaan hin gahin sadarkaa hoogganni kun biyya san keessatti akka eegumsa hin qabne hoteela qubachuun nu mudate torbaan tokkoof hoteelattis horii guddaatu nu baasise. Akkasii bifa saniin jarjartiidhaan hoteela irraas baafnee nagaa hoogganaatiif jecha manneen Finfinnee keessatti bakka jireenya hoogganaatiif miseensaatiis kireessuudhaan bakka adda addaa mooraa hedduu kireessine jaarmee sanii gad dhaabnee hojiitti seenuu dandeenya jechuudha. Haalli gaafa san jiruu fi haalli har'a jiru karaa yoo laallee waa hedduun garaagarummaa qaba.
Mee gara amma rakkoo yeroo ammaa jiru kanatti otoo hin darbin dura haalli amma dhaabni rakkoon amma dhaaba adda bilisummaa Oromoo mudatee jiru kun yeroo asmaraadhaa kaatan yookaan achitti biyya gara biyyaatti deemuudhaaf marii gaggeessaa jirtan rakkoon kun ni mudata jettanii shakkitanii turtan yookaan tilmaamtanii turtanii haala amma adda bilisummaa Oromoo keessa jiru kun. Akka gaariitti beekna tilmaamuu qofa osoo hin ta'in kun akka nu mudatu beekneeti himnee bara. Gaafa wanni kun osoo inni kun hin jalqabamin mootummaan kun warri ammatti aangootti dhufaa jiru kun warra sirriitii miti warra dhugaatii miti jennee falmaa tura. Biyyatti osoo galuudhaaf murteessin dura akka tokkotti Oromoon dura dhaabbachaa ture waan kana hin beeknu. Qaama sadaffaa argamu malee haasoo jechaa ture ni beekna xabiyaa isaanii amala isaanii beekna. Manguddoon nutti ergamtee biyya keessa ala kanaa fi biyya keessa jarri kun fayyaa hin qabu. Mootummaan Oromoo dhufe ammallee mata jabaatan waan isaan karaa isaaniitiin dhufe malee hin ta'u jee Oromoollee tunu dulee jechuudha. Kanaaf haalli hedduun dirqaan hedduun nu mudateeti biyyatti galuu sanuu murteessine malee akkatti galle sanitti biyyatti galuudhaaf murtii hin qabnu jechuudha. Ni beekna akka gaarii beekna. Waan nu mudatu kan akka gaarii beekna. Kana osoo beeknuuti seenne maali wanni seenneef haala dhalate kana keessatti qabsoo uummanni keenya itti laffee dhaabni kunis itti laffee jijjiirama argame kana alatti teenya jijjiirama argame kana hanqisuurra rakkoon nu mudatus hogganni kun qabsicha kana uummata keessatti deebinee uummata keenyaa wajji qabsooyne karaa nagaatis haa ta'u karuma fedheenu haala nu mudate keessatti qabsoo kana itti fufnee qabsooyne hanqa nu hafe kana bilisummaa uummata keenyaa mirkaneessine jechuun biyyatti galle malee nageenyi nu uumame takkaayis aangoo barbaada takkaayis mootummaa kanaa wajji nagaa hin teenye waliin akkan hojjenne akka gaariitti beekna. Garuu nutis waan akeekkannee qabna osoo beeknuuti seennee garuu waan seenneef waan murteeffannee beekne jechuudha. Qabsicha kana haala argame kana keessatti uummata keenya wajji dhaabbannee yeroo rakkoon dhufus uummata keenyaa wajji rakkoo dhufu rakkoo uummata keenyarra gahaa jiru fagoo irraa teenyee garaa nu gubachuurra uummata keenyaa wajji keessatti argamnee rakkoo isaa waliin qooddannee uummata keenyaa sossoofnee bilisummaa isaatiif akka dhaabbatu taasifnee qabsoo kana itti fufnee yeroo hamma nu hafe kana qabsoo kana finiinsinee bilisummaa uummata keenyaa mirkaneessuuf biyya seenne. Qabsoof biyya seenne malee akka uummanni tokko amma hubatutti mootummaa barbaada takka aangoo qabachuu nuti aangoon ta'u uummataatti beekna miti aangoon ta namaatti hin beeknu aangoo kana immoo uummata akka deebisuuf deemna jechuudha. Kanaaf bifa saniin gallee osoo beeknu gallee waan hojjennus lafa kaayyannee gallee wanni gallee hojjennees har'a bu'aa guddaa qabsoo uummata Oromootiif argamsiisu isaa uummanni hundi ni beeka jenneetti abdanna. Har'a bakka amma geenya kana teenyeetu haallan amma dhalate kana irraa haasuu danda'uunu hogganni kun qabsoo biyyatti deebi'ee qabsoo biyya keessatti gaggeessaa ture bu'aa isaati jechuudha. Waa hedduutu qabsoo kanaaf argame. Sadarkaan qabsoon kun irra jiru har'a sadarkaa laafatti ilaalamu sadarkaa addunyaatti bakka guddaa qabaatee qabsoo jiru. Biyya san keessatti qabsoo sadarkaa guddaa qabaatee jiru. Kanaaf injifannoon rakkoon nurra ga'us injifannoo hedduutu qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti argamee kan jiru san mirkaneessuudhaaf. Hayyee galatooma bogamteessa. Meegaa waggoottan lamaan sadan darban erga gara biyyaatti galtanii adda bilisummaa Oromoo bu'aa bahii hedduu keessa akka darbaa jirudha kan argaa jirru. Mee ka'umsi rakkoo mootummaa wajjin ka'umsi rakkoo jalqabaa erga gara biyyaatti galtanii jalqabumaryyuu shakkii qabna jettanii jirtu yeroo Eertiraa jirtanii gara biyyaatti erga galtanii bu'uurri rakkoon jalqaba mootummaa wajjin adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan walitti bu'iinsa kan fide walii galtee kan dhoobe maal ture? Rakkoon sun achirraa jalqabee amma sadarkaa maalirra jira? Gama keessanii mee maal jettu? Rakkoon nuufi mootummaa jidduudha. Mootummichi dhaabni kuni deeggarsa uummata irraa qabu hubachuudhaan dhaabni kuni hamma jirutti biyya san keessatti hanqa sossootu hanqa qabsaa'utti waan isaan saganteeffatan waan isaan lafaa qaban san akka bakkaan gahuu hin dandeenye akka gaarii hubatanii jiru jechuudha. Nutis waan isaan ja'an
waan akka maleedhaa kan fudhanne ta'uu uuma fedheenu qabsoo uummata Oromoo gannee kan dhiifne ta'uu haqarra dhaabbannee dhugaarra dhaabbannee kaayoo ganama kaaniif san bakkaan gahuudhaaf murannoodhaan hojiitti seenuu keenyaatu isaan baareessa jechuudha. Akkuma harreetu jee torbaan tokko keessatti ijaaramee guddaa kana qubachiifnee osoo hoteela jirruutu hojii guddaa jalqabne jechuudha. Simannaa uummata keenya bobbaasu hojii keenya kaayyachuu isaan gaafa waan hunda nu harkaa fuudhan nu jalaa fuudhan kan akkasuma dhufne achi ganna qabne isaan mudanna yaadanii turanii jechuudha. Dhaabni kun isaan hin mudanne if dandeeti daddaffiidhaan qubatee hojii jalqabne jechuudha. Hojii kana keessa deeggarsi uummataa ammoo guddataa dhufe jechuudha. Gaafa uummatatti bobbaane deeggarsa uummanni keenya gaafa simannaa godhe olitti ABO'oof deeggarsa godhe jechuudha. Kanaatu isaan sodaachise. Lama haqan qaban dhugaan qaban sobaan deemu. Nuti immoo haqa qabna. Haqaaf dhaabbannee dhugaaf dhaabbannee waan dhaabbanneef waan uummanni miliyoonni 40-50 ol jala hiriiree deemaa jiru harkaa jiranii jechuudha. Waan isaan dhufaa jiru harkaa jiranii jechuudha. Kanaanii nu laaffisuu, nu doorsisuu, nu dura dhaabbachuu jalqabame jechuudha. Amma osuma simannaa bobbaa jirruuti bobbaa keenya faalleessuun jalqabame. Bobbaa keenya irratti dhiibbaa nurra godhuun argame. Bakka takka takkatti saafotaajii godhuun jalqabame bobbaa nuti uummata keessa goggoonuu irratti. Bakka gariitti immoo bakka keenyaa bu'aniiti. Nuti ABO jedhanii dhiyeessaa turan. Achiin ololliin maas jalqabe jechuudha. Rakkichi guddaan immoo nuuf isaan jidduu dhoohe. Sababa waraana addaayatti galee fi sababa waraana dirree jiruun waan walii galtee lafa kaayyanne san hojiirra oolchina kan jedhu irratti rakkoo guddaa fidanii jechuudha. Haalli sun dheeraadha amma akkatti xumurame waan ta'eef irra guddaa keessan deemu addaayyatti waan ta'e agartanii jirtanii. Anuu abdiinuu addaayyatti deemnu karaarraa yeroo qabarii deemsanii jiru hoteela nu fayyadamsanii waraana san dhaqnee dubbisee jechuudha. Akkanuma jaallan biraalleen waraana san dhaqanii ilaaluudhaaf ugguramanii waraanni sun irraa nu ugguranii waraana walii galteedhaan finne. Waraana san keessatti rabshaan guddaan nu dhalatee booda akka hin taanetti sunis dhumatee ijoolleen kaammee san jirtu achi keessa turte. Irra guddaan irra waraanatti deebitee jirti. Kaanilleen kanurrattis ba'aa ta'ee deebi'ee tureetu jiru. Ka'arra jireenyaafuu uummata isaa, uummata miskiina, maatii isaa miskiina irratti deebi'ee jiraatu meeqaatu jira faca'ee achi. Waraanni sun eessa akka jiru beekama bogamteessa otoo biraan darbee waraanni yeroo sana gara leenjii fi gara mootummaatti dabalame sun yeroo ammaa mootummaa wajjin hojjechaa jiru immoo eessa akka jiran namni isaan beeku quba isaan qabu jira. Quba qabna hunda isaanii quba qabna. Hanqi mootummaa keessa qooda fudhachaa jiru xiqqaadha. Inni nu rakkachaa jira. Amananiif ittiin fudhatanii. Ijoollee amma poolisa keessa jirtuutu jira. Akka isaan itti isaan laalaniif akka isaan itti tajaajilan nu agarte. Jireenyuma keessaa fi akkaataa itti gartee jiraataniif tokko tokkoof keessa jiraatan malee hanqi xiqqaan keessa jiraatu sunu akka isaan itti tajaajilan akka addaa ta'etti ni dhageenya jechuudha. Kaan waraanatti deebiirra guddaan. Kaan immoo isaanuu waan beellama seeniif tokkollee osoo hin godhiniif fuudhanii ganda isaaniitti warri facaasaniis warri deebi'ee uummata isaanii irratti takkaas maatii isaanii irratti ba'aa ta'eetu jira. Kanaafuu irra guddaan isaanii waraana jiran irra guddaan isaanii hanqi xiqqaan immoo jireenya isaa maatii irratti deebi'ee bakka naannoo jireenya isaatti jiraatu ni jira. Hanqi isaanii biratti hojjetu immoo hedduu xiqqaadha. Malee irra guddaan waraanatti deebi'ee jira. Haye, mee yeroo ammaa hooggansi olaanaa adda bilisummaa Oromoo Daawud Ibsaa jedhuree Daawud Ibsaatiin alatti kan mana hidhaa hin jirre kan ala jiru eenyutu jira isiniin ala? Hoogganni amma sadarkaa hoogganaa olaanaa toora nama jahatu ala kana jirra. Ayyi duree kan fi jabeessaan biyya jiru kanarraa fi hundinuu mana hidhaa jira. Hundi mana hidhaa jira jechuudha. Hoogganni waliin turre, hoogganni karaa nagaatiin qabsaa'uu biyya seenne jaallan waliin hojjechaa turre. Akka hireetti nuti dhugaa sababa ala baaneef raafne malee
hundi isaanii mana hidhaatu jiranii jechuudha. Waan Hayyu Dureen dabalatin. Hayyu Duree fi Jaaljabeessaatu jira. Isaanuu haalli keessa jiran kanuma miidiyaa irratti yeroo hedduu dubbachaa baane ammallee dubbachaa jirru. Mana hidhaatiin garaagarummaa qaban hin jiru. Namni akka manni isaanii hin seenne irraa uguranii manuma isaanii keessatti jireenya isaanii keessatti hojjechaa jiru. Haalli jiru kanaa jechuudha. Hoogganni akka jirutti guddaan mana hidhaa jira. Hayyee meegaan haala gidduu kana Hayyu Duree Daawud Ibsaa irraa qaqqabaa jiruunis karaa OMN jala buunee gabaasaa turre yeroo adda addaatti yeroo tokko qofa miti yeroo adda addaatti mana jireenyaa Hayyu Duree akkasumas bakka hojii isaanirraa uguraa turanii mana keessatti karaa adda addaatiin namoota isaan eegu gaardi isaanii akkasuma hidhaa turan yeroo tokko isinillee akka achi turtanidha kan hin dhaga'ee jiru. Mee yeroo sana maaltu ta'e gaafa isin qaaman achi jirtan sana asittis maaltu ta'aa jirame? Gaafa achi turree sadarkaa duraatti hoggana kanarratti eega waraana dubbii waraana saniin wal qabatee wal dura dhaabbachuun jalqabe waan warri amma murna BP jaaniin kuni fi waayillan isaa kan warra sirna durii deebisuudhaaf abjuu qaban kan isaan waliin dhaabbatan kuni waan murteeffatan qaban. Dhaabni kuni akkanatti yoo dhiifne wanni nuti jennu kun tokkollee nu jirra ooluuf hin taa'u dhaaba kana dhabamsiifnu qabna kan jedhu sadarkaa walgahii isaanii paartii irratti ta'anii murteeffatanii kana irra walii galanii lafaa ka'anii jechuudha. Kanaaf labsa dhabamsiisuudha adda bilisummaa Oromoo irratti akkuma dhimmi waraanaa sun karaatti dhume sanitti dhumetti labsi nutti labsame jechuudha. Dhaaba kana dhabamsiisu akkamiin dhabamsiina tokko olola irra oofuudhaan kaan tarkaanfii irratti fudhachuudhaan kaan sochii isaanii ugguruu qabna kan jedhu murteeffatanii nurratti bobba'anii jechuudha. Haala kanaan gaa wanni hedduutu yeroo adda addaa yaalii hedduus nurratti godhamaa ture. Dhaabni kun akka mircaa boodditti reejistariin taane waa hedduu nurratti hojjetan. Dhiibbanneetuma ciccinee irra dinnee dhaabni kun akka galmaa'u goonee jechuudha. Gaafa dhaabni galmaa'utti beekame uummanni Oromoo Oromiyaa guutuu keessa jiruu fi naannoo Oromiyaa irraa ala naannoo adda addaa naannoo Amaaraa naannoo amma akka bulchiinsa Dirree Dawaadhaa bulchiinsa Harariidhaa isa kana cufa matakka gummuus kana cufa irratti Walloo keessatti osoo naafin uummanni Oromoo akka jirutti waajjira banuu seene jechuudha. Waajjira kana magaalatti onatti osoo gandatti osoo hin ta'in magaalaa jiru hundatti waajjirri banamuu jalqabee jechuudha. Nutis hojii keenya hin dhiifne waajjiraalee kana uummanni Oromoo baneeti meeshaatti godhee hoogganni dhufee fi akka eebbisuu fi nu gaafatu jechuudha. Kanaaf sagantaa kana qindeessinee bobba'aa ture jechuudha. Amma kana gaafa jalqabne tarkaanfii fudhachuu jalqabanii jechuudha. Hooggana irratti dhukaasa banuu bakka gonni dhaqu dhorkuu waajjiraalee banaman cufuu ka eebbifaman cufuu meeshaa saamuu kan biraa akka hin banamne uggurutti seenanii jechuudha. Kanarratti dhukaasni hooggana irratti banamee ni jira jechuudha. Jaalkannasaa akkanatti irratti dhukaasni banamee rabbi isa baase jaalabdiin osoo hin hidhamin dura akkasuma innis dhukaasa irratti banamee anillee jila tokko fuudhee karaa bahaatti gundeemu karatti nu qabanii rakkoo hedduu nurratti gaggeessanii waraana guddaa fuudhanii buusanii keellaa hidhanii nu eeganii uummanni walgahii qopheeffatee waajjira eebbisu osoo jirru didanii uummanni achi lolee as ka'ee kan biraa deemne lolee nutti as deeme silaa kachi dhiigni guddaan ganna qabu dinnee tola dhiisaa jennee deebinee jechuudha. Bakka hedduutti tarkaanfiin akkanaa nurratti fudhatamaa osoo deemuuti. Maayii irratti immoo haalli kun itti fufee nama keenya hidhuun, nama keenya ajjeesuun, miseensa keenya, qondaalota keenya hunda mana hidhaatti guuruu, kaan adamsuu, kaan ajjeesuu, ajjeesanii waraabessa nyaachisuun itti fufee deeme jechuudha. Kumaandi poostii uummata keenya irratti labsanii karaa dhihaa, karaa kibbaa, jiddugalatti bakka hundatti bakka nuti sossoon hundatti
komaandii poostii hidhanii nama keenya darruuf hidhuun itti fufee jechuudha. Akkasuma miseensa keenya qondaalota keenya hidhuun itti fufee jechuudha. Osoo kun deemutu sadarkaa mana jireenya hoogganaa cabsanii nutti seenanii gaafa sana achiin ture. Haalli gaafa sana ta'e kan hedduu nama suukanneessu kan hedduu nama yaaddeessu illee ture. Itoophiyaa keessatti ifaa cufanii naannawa Finfinnee keessatti ifaa dhaamsanii naannawa mana jireenya keenyaa waraana guddaa fidanii akkasumas biitti shororkoitee waan guddaa tokkotti godhanii mana poolis koomishin irraa dhufe Addis Ababa poolis irraa namni dhufe Oromiyaa irraa dhufe Tika irraa dhufe inni kun hundi humna guddaani naannawa san bulanii warri mana keenya seenee nama 40 oli waraana SWAT kayyaaniin kana waraana gartee wanta guddaa kan warri faranjii tireen godhe kanaatu nutti seenee jechuudha. Egaa shororkaa guddaa nutti uumanii bifa saniin duutii ala caaluu gaafa dhufte immoo waan ta'e agartanii jirtanii sababa saniin hoogganatu duraan hidhamanii gallakkifamne hunda kan wajji turanii waliin gallakkifamne hunda fuudhanii har'a mana hidhaati jiranii jechuudha. Warra kaafaa'us akkasuma hidhanii mana hidhaa jiranii. Waliigalagaa haalli amma jiru sadarkaa dhaabni kun waa takka sossoo hin dandeenye sadarkaa sanitti nurratti murteessanii waa hojjechaa jiranii. Garuu wanni isaan godhan kun tokkolleenu qabsoo kana duuba deebisuu hin dandeenye. Dhaaba kanaas duuba deebisuu hin dandeenye. Daranuu itti fufnee itti deemaa jirra. Kan amma hayyuu dura irratti ta'es isuma itti fufinsuma duraan jiru jechuudha. Waanuma duraan murteeffatan isaanii bakkaan gahuun itti fufanii deeman jechuudha. Wanni garaagarummaa qabu yeroo namni itti gaggeeffamee fi haala inni itti gaggeeffame santu fi nama hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo kanarratti nama sadarkaa isaa irra jiru irratti haala kana gaggeessuutu adda ta'e jechuudha. Haalli amma hoggana keenya hayyuu duree keenya irratti gaggeeffame kan hedduu nama dhibu kan hedduu nama ajaa'ibu maaliif jarri kun waan kana godhallee jedhamee nu qofaa miti Oromoo qofaa miti ka alagaallee gaafachaa jiru jechuudha. Dhaabni kun sirnaan galmaa'ee biyya san keessa jira. Hoggana isaa irratti tarkaanfii fudhachuu miseensa isaa irratti tarkaanfii fudhachuu kee dura mirga heeraa sana isa uguruutu irra jira. Mirga sana ugurtee immoo biyya sanarraa bahaa jechuu dandeessa malee mirguma jaaramee tokko waliigaltee godhachuu qofaa miti. Akka paartii tokkotti biyya san keessatti beekumsa harkatee jaaramee sossootu akka amma isaan itti godhan kana godhuun addunyaarra waan jiraatiin jechuudha. Kan irratti godhan haafu, kan uummata keenya irratti godhan haafu, isa irratti illee kan dura godhan haafu, kan amma godhan kun maal barbaadaa fi maaliif akka kana godhan hedduu nama dhiba jechuudha. Namoonni tokko tokko yaalii ajjeechati kan hayyuu duree irratti ta'e jedhanii yeroo dubbatan argaa irraa karaa adda addaatiin maal jettu isin kana wanti halkan sana ta'e mana isaanii cabsuudhaan kan raawwate kun. Namni tokko halkan waraana sitti erge humna sitti erge naannawa keessan cufa waraana buusee ifaa sitti dhaamsee hulaa sitti addee hin banu gujee hulaa cabsee sissee maal irraa edda kanuma jechuudha. Numan ta'iniif malee namni hundinuu akkasuma yaadna jechuudha. Nutis akkasuma yaadna jechuudha. Hedduu yaaddoonni ture. Yeroo isaan hulaatti tuman gurraan keenyaa si dhagayaa ture. Jarri kun waan biraatiif deeme malee waan amma godhan kana godhanii jenneetu yaadna jechuudha. Akka inni itti dhume kun akkanatti dhume jennee namni yaada hin jiru. Har'a mooraa kana seenanii ijaarsa kana wayii godhan kan jawwatu ture jechuudha. Akkaataa itti wanni sun irraa deebi'uu danda'anii hin beekne malee dhugaadha. Akkaataan isaan itti godhanii fi wanni isaan godhan bifuma saniif deemee jechuudha. Bal jaal daawwiti yoo barbaadan bar waardiyaan isaan hedduu waardiyaa mootummaati. Waardiyaa saniin koottaa yaamaa fidaa qabaa fidaa jechuun hin danda'ani. Isaa yoo amanne dhaquu danda'a. Ammas wanni maal isa barbaadaniif tokkollee hin jiru bara. Sirnaan biyya san keessa jaarabni kun jira. Hoogganni kun biyya sanii keessaan sirnaan jira. Hayyuu duree dhaaba kanaati. Beekumsi sadarkaa addunyaatti nama qabu. Wannummaan isarraa mana isaatee barbaadaniif hin jiru. Wanni inni hojjetu wanni sirnaati. Waan dhugaa waan sirnaa waan lafa jiru. Waan dhoo isaa wanni inni hojjetu hin jiru.
Waanuma isaanitti himu, waanuma miidiyaa irratti himu kana kan inni hojjetu. Wanni tokkolleen kan isaan hojjetu hin jiru. Ni beekan kan akka gaarii beekan. Wanni waan san godhaniif tokkolleen hin jiru jechuudha. Namni sammuun isaa sammuu nagaa taate ka waan takka yaadee godha jedhu waan akkasiin godhu. Mee maali bu'aan isaa? Bu'aan isaanii godhan qabu kasaaraa malee yoo ta'e malee. Wanni isaan godhan immoo uummata Oromoo hunda gaddisiisu, uummata Oromoo hunda ka aarse jechuudha. Ka uummata Oromootii miti uummattoota biyya san keessa jiru sabaa fi sablammoota akka isaan haala mootummaa kanaa deebisanii yaadan kan godhaa jiru jechuudha. Sadarkaa addunyaatti addunyaan ta'e isaan taasifaa jirtu jechuudha. Nuti immoo akka Oromootti Oromoon xiiqii qabateetu qabsoo isaatti akka cimusa taasisaa jira. Har'a Oromiyaa guutuu keessaa sochiin guddaatu deemaa jira. Biyya alaa kanas sochii guddaatu deemaa jira. Oromoon tokko waan kana dura kan dhaabbatee hin jiru. Oromoon iyyachaa jira. Addunyaa beeksisaa jira jechuudha. Oromoon addunyaa beeksisuuf iyyachuu qofaa miti. Hegereesaa akka itti ilaaluu jijjiiree jira jechuudha. Oromoon. Jara kanarraa wanni Oromoon eeggatu tokkolleen akka hin jirre. Jarri kuni dhabamsiisuudhaaf, Oromoo dhabamsiisuudhaaf, qabsoo keenya dhabamsiisuudhaaf, jaarmoota Oromoo dhabamsiisanii, hogganoota Oromoo dhabamsiisanii, Oromoo laamsheessanii gabrummaa jala tursiisuudhaaf akka deemaa jiran uummanni Oromoo hundinuu kan duraamamii qabu irratti walii galee jira jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa wanni isa baasu tokkichaan humna isa balleessuuf hojjechaa jiru kana osoo inni hin balleessin ifirraa balleessu qofa jechuudha. Humna kana aangoo irraa yoo kaafne malee uummanni Oromoo tokkollee nagaan jiraachuu qaba. Kana wanni tokkollee Oromoon kana booda eegu hin jiru jechuudha. Har'a bakka sadarkaa Oromoon jara kanarraa waan eenyarra guddi piipii gahee jira jechuudha. Kanaaf wanni isaan godhan isaanitti hamtuu fida malee qabsoo Oromoo irraa duubatti nun deebisu qabsoo Oromoo jabeessaatu jira. Humna ida'aafii jira. Karaa biraatiin bar nuti isaan moo uummanni Oromoo qabsoon uummata Oromoo isaan moo barsiisaa jira. Namni humnaan qawweedhaan halkan sin dhufu shiftaa malee hin jiru jechuudha. Namni biyya bulchu halkan namarraa nama eega malee halkan nama dhufee namatti ulaantu mana namaa seeneen saamu. Kanama mana namaa seenee saamu halkan deemu shiftaadha. Hattuudha badii ka qabu jechuudha. Hojiin mootummaa guyyaa hojjeta mootummaan halkan nama eegaa. Isaan immoo hojii hojjechuu didaniiti halkan mana hoogganaatti waraana erganii waan nama qaanfachiisu, waan nama salphisu, akka Oromootti illee salphina qabu, akka uumama namaatti illee salphina qabu hojjechaa jiranii. Kanaaf gochaan har'a isaan godhan kuni gochaa Oromoo irratti godhan malee gochaa adda bilisummaa Oromoo irratti akkas jaaldaawwii irra godhanii miti. Kuni aggaammii qabsoo bilisummaa Oromootii fi uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jirutti fudhannaa jechuudha. Tole. Hayyee mee otoo biraan darbin hooggantoonni Oromoo lakkoofsan hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo lakkoofsan hedduu ta'an egaa hidhaa keessa jiru jettanii jirtu nutis heddummaan Oromoos quba qaba. Maal keessa jiru yeroo ammaa kana? Hoogganni keenya akkuma dura jennee hidhamuuf osoo teenyu beenus biyya seenne gaafa qabsoo jirrus hidhamuun guyyuma lakkaawwanna malee hundinuu ni hidhamna jennee osoo hidhamuu beeynu hidhamuu miti ni ajjeefamuu ni beeynaa ni malla jenneeti qabsoo kana gaggeessaa qabsaawaa ture jechuudha. Hogganoonni keenya hundinuu kanneen har'a mana hidhaa jiranis isuma kana jechuudha. Hamma lubbuun jirru qabsoo kanatti fufnee yoo lubbuun jiraanne bakkaan geenye bakkaan haa geenyu yoo jiraanne bakkaan ga'uu dadhabne immoo qabsicha kana osuma qabsooynu wanni nurratti gahee qabsicha kana dhalootatti dabarsinee dhaloonni jiru akka qabsu kan ga'u ka goona kan jiru murteeffate jechuudha. Hoogganni kun tokkolleen kan murna kana sodaatee biyya san keessatti qabsaa'u tokko hin jiru. Isaan hundi beeku kana. Akka isaan hin sodaan akka isaan tuffannu isaan hundi beeku jechuudha. Kanaaf hoogganni kun tokkollee murteeffateeti qabsoo kanatti osoo jiru osoo dhaaba kanaa hojjetu osoo uummata isaatiif qabsaa'u mana hidhaatti hidhame jechuudha.
Har'a haalli isaa mana hidhaa keessa jiran hedduu rakkisaadha. Gariin isaanii jaallan kun warra qabsoo karaa hidhannoo irratti yeroo dheeraa umurii isaanii dheeraa balleessanii akka namaattu qaamni isaaniitii fi jireenyi qaama isaaniitii akka namaattu warra miidhama hedduu qabu. Maaliif qabsoo keessa dararamaa waan turaniif qaamaan waan qabsoo kana keessaa qoodarra fudhataa irra turaniif irra guddaan isaanii dirree turanii kana keessa miidhama guddaatu irra gahee jira. Fayyaan isaaniitu irra guddaan isaanii warra fayyaa guutuu qabu miti. Miidhama adda addaa, illaa adda addaa, dhibee adda addaa warra qabu. Isaan kanaatu gaarra haala hamaa keessatti hidhamee dararamaa jira jechuudha. Irra guddaan isaanii dhukkubsachaa jiranii. Dawaallee yeroo barbaadanitti akka barbaadanitti akka dhiyeessinuuf ayyaman hin qabnu. Kaan manni isaan keessatti hidhamanii jiran akkuma kana dura warri mana hidhaa harki dubbachaa turan nama hedduutu mana tokko keessatti walitti hidhamee jira. Jireenya isaanii nyaanni isaaniillee rakkisaa akka ta'e dhagaa jirra. Nyaanni silaa akka dhaabaatti wanti tokko tokko tajaajilli hanga dandeettii dhaabaatti isaanii godhamullee mana hidhaa tokko tokkotti horkamee guyyaatti qarshii 20 nama tokkoof sadarkaa eeyamanitti agarra. Har'a qarshiin 20 daabboo fi shaayii sibitti biyya san maletti guyyaa guutuu dheena yeroo 3 si nyaachisuu hin dandeessu. Kun hundi gaa wal qabatee rakkoo guddaa keessa jiran. Haa ta'u immoo qabsoon isaan itti hidhaman, qabsoon isaan itti dararamaa jiran guyya guyyaan injifachaa deemaa sadarkaa amma irra ga'e kanarratti gahuu dabaree waan dhaganiif hamilee guutuudhaan qabsoo itti jiramu kana deeggaranii dararaa isaan irra ga'e tokkollee fillee mamii fi sheenaa osoo hin qabaatin dararaa guddaa keessatti ammallee abdii guutuudhaan jiranii jechuudha. Hayyee galatooma mee gama biraatiin addee bilisummaa Oromoo akkasumas kafaa'oon filannoo bara kanaa keessaa dhiibamanii bahu mootummaan dhiibee bahuu yeroo adda addaatti dubbachaa turtanii ammas kanumatu deemaa jira hagammaatti adda bilisummaa Oromoo fi kafaa'oon filannoon ala akka ta'e hawaasni addunyaas baree jira. Mee filannoo bara kanarratti isin gama keessaniin yaada maal qabdu? Filannoon murni kun filannoo gaggeessuuf itti deemaa jira. Kafaa'oo fi ABO'n hagammaatti filannoo keessa hin jiru. Akka irraan hirmaannes beeksisa yeroo adda addaatti baastanii jirtu. Gama kanaan wanti dubbachuu barbaadan yoo jiraate filannoo bara kanaa akkamiin eegaa jirtu? Tole. Jalqaba filannoo kanatti guseennu dhugumaan itti hojjechaa turre. Nuufi KFO'nis. Ciminaan irratti hojjechaa turre. Filannoo kana seennee yoo xiqqaate mirga uummata keenyaa argamsiisuu ni dandeenya. Sadarkaa Oromiyaatti yoo xiqqaate sadarkaa federaalaattis waa tokko godhuu ni dandeenya. Sadarkaa Oromiyaatti immoo uummanni keenya mootummaa isaa akka qabaachuu danda'u ni taasifna kan jedhu filmaata karaa nagaatiin qophii guddaa gahaa godhannee jira jechuudha. Kana tokko isaan baareesse jechuudha. Wanni filmaata dabarsaniif sadarkaa duraatti isa kana jechuun wanni biraan jiru. Dhukkuba vaayirasaa yoo ta'e har'a harka 100 yeroo san irra jira. Yeroo san hin jiru nutuu nagama yaana. Gaafa filmaanni deemnu maaskii namni uffatu hin jiru biyya san keessatti. Dilasiimi wannummaan isaatu hin dhagahamaa turre jechuudha. Gaafa isaan sababa saniin filannoo dabarsina yaana. Wanni isaan filannoo dabarsaniif akka moo hin dandeenya waan beekaniif filannoo dabarsina jechuudha. Nuti immoo moraala guutuudhaan irratti hojjechaa turre. Kan isaan dhiibbaa nu godhan san hunda kan nama hidhan waajjira keenya cufan. Kana hunda namni keenya itti qophaa'aa ture jechuudha. Bar dhaaba kana wanni isaan hin beekneef dhaabni kuni hojiin dhaaba kanaa hoogganumaan miseensumaan hojjetama jedhanii yaadan. Lakkii hojiin dhaaba kanaa uummata Oromoo guutuun hojjetama. Kana beekuun irra jira jechuudha. Kana waan ta'eef yeroo gabaabaatti dhaabni kun qophii ta'ee argamuuf waan beekaniif filannoon sun jijjiiramee jechuudha. Filannoon gaafa jijjiirame dura dhaabbannee turre. Akka jirutti dura dhaabbannee turre. Hin ta'uu gaggeeffamuu qaba. Maaliif filannoo kun gaggeeffamuu qaba yaa dhaabni kun? Filannoon dhugaadha. Rakkoo itti biyya sanii ni fila akka jirutti hiika jennee yaan. Garuu haala rakkoo biyya sanii hiikuu malu
ni anjeesa jechuudha. Takkaayis qaama mootummaadhaa kan rakkoo biyya sanii hiiku yoo sirnaan gaggeeffame haqaan gaggeeffame qaama san utubaadha. Sirna kana sirna dimokiraasiitti jijjiiraadha. Sirni dimokiraasii jijjiiramu immoo rakkoo biyya sanii hiika jechuudha. Kuni yoo filmaanni haqaa, filmaanni dhugaa, at least minimum requirement filmaanni biyya Afrikaatti illee gaggeeffamu guuttatee ta'uu qaba jechuudha. Santuu haqqatee barama. Isa kanaaf dura dhaabbanni malee Sudaanneetiin filmaanni nuuf wannummaan tokko kan biyya sanatti gallee'u karaa nagaatiin dimokiraasii biyya sanatti finnee mirga uummata keenya argamsiifnaadha. Kun immoo filmaataan gaggeeffamuu qaba, murtaa'uu qaba. Sagalee uummataatiin kan jedhu deemaa jira jechuudha. Filmaata jechuun bar waan irraa filattu qabaachuudha. Hiikkaan isaatu. Kan amma deemaa jiru immoo akka jirutti tartiibaan waanuma dirree lafa taa'u tartiibaan jaarmayoota isaaniif sodaataan akka jirutti hoggana isaaniitiif miseensa isaanii maneedhaaf tokko osoo naaf deeggaraan isaanii akka jiruttidha. Waajjirri isaanii akka jirutti cufama, saamama. Sochiin isaanii akka jirutti uggurama. Akkanumaanuu mee filmaatuma kana kan sirnaa godhaa jenneeti keessaa qoota fulan jenneetti dhibaa jechuudha. Nama hiitan kanallee hiika hanga tokko. Inni sun cufti diidameeti fuudhanii har'a KFO fi ABO kan silaa Oromiyaa keessatti dorgomu dhiibanii keessaa baasanii jechuudha. Wanni nama dhibu har'a uummanni Oromoodhaa heddumminaan biyya san keessatti yoo xiqqaate walakkaa biyya saniitu tilmaama sanii ollee taa'aa qabeenyi biyyattii sun qabdu harki guddaan Oromiyaa irraa dhufu. Dhaaba uummata kana bakka bu'u filmaata irraa baaftee filmaata akkamii kaati gootu kun hin jiru, hin danda'amu. Filmaanni akkasii bala fida malee furmaatatti fidu. Oromoon bar yoo biyya san keessa waliin jiraanne jennee yaannu taate filmaata keessaa Oromoon gurameetiin kan waliin jiraannu. Kuni akka waliin hin jiraanne nu taasisa malee waliin jiraachuuf hin taasisu. Kana beekuma qaba Oromoon Amaariinis jarri PPTs. Oromoo keessatti filmaanni osoo hin godhamne paartiin tokko PP'n kan uummanni keenya akka paartii ifiitti hin laalle, kan uummanni keenya hin deeggarre, kan uummanni keenya dura dhaabbatu. Mataa isaa qofaan dorgomee filmaanni gaggeeffamee mootummaa dhaabbata. Biyyaatu nagaan jiraata jedhanii yaadu doofummaadha, gowwummaadha. Biyyi akkasii ijaaramtu hin jirtu. Oromiyaan akkasittis nama uummata kaanii wajji bultu hin jirtu jechuudha. Kana beekumaa irra jira. Kanaaf filmaanni amma deemu ta'uufuu hin taa'u. Yoo ta'es balaa guddaa fida. Biyya san diiguu ta'a. Biyyi akkatti diigamtu filmaata kanaan uummanni Oromoo filmaata mataa isaa lafa kaayee irratti hojjechaa jira. Mootummaa ce'umsaa, mootummaa mataa isaa dhaabbachuu. Furmaanni Oromoo kana. Kan nuti goonu filmaata kanatti rakkachuurra mootummaa mootii keenya dhaabbachuu deen waan waliin jireenya irratti eega keenya qabanne booda waan waliin jireenya irratti waliin haasofne jechuudha. Kanaaf filmaanni kun namni filamuudhaaf har'a galmaa'ee jiru nama silaa filamuu keessa qooda fudhaturraa 20% taa'an jiru. Filmaata akkamii godhama? Warri filmaata keessa seene kun itti fufee jira kanaa wajji jira itti fufee hanqa maayii deemanii filmaata kana keessa akka qooda fudhanni beekna. Duruu wal tuqaa jiru. Har'a waan Amaaraa irratti deemaa jiru yoo dhageessanii jiraatan labsa baasanii jiru. Warra Amaaraa kan Finfinnee Amaaree godhuu deemuu qabne jedhanii irratti oofaa jiran. Eenyuuf deeman? Jaalamoota Amaaraatiif deeman amma. Eenyu wajji dorgomarre? Kana ni beekna waan isaan deemaniif. Shororkeessummaan eenyuuf deema? Oromoo fi boodatti deemina. Oromoo fi Tigree qofatti deemuuf hin deemu taa'u. Hunda waliin ga'uu ta'a. Kanaaf jarri kuni wanni isaan deemaniin isaanis balleesseeti biyyaas balleessuu deeman. Isa kanammoo nu qofaami kan jechaa jiru. Addunyaatu jechaa jira. European Union kalemoo deengadda labsanii jiru.
filmaanni biyya sanitti mootummaan murni kun gaggeessuuf deemu istaandardii filmaata minimum kan itti gaggeeffamu guutuu hin danda'u sanaaf irraan fudhannuu jaalan jira. Jara kana namni dhageenya eenyu dhagaan. Ameerikaan akkas jechaa jirtu. Isaan takkittiin isaan irraa mul'atu. Uummanni nu jibbee jira. Mootummaan keenya nu harkaa kufee jira. Lolli kun hundi rakkoo guddaa nuuf fidee jira. Lakkii Oromootii fi kun hundinuu daddafnee filmaata kana akkuma ta'etti goonee mootummaa dhageettii qabdu tokko uummachineeti uummata gabrummaa uummataatti fufnaadha. Kun immoo waan ta'aati miti. Osoo achi hin geenye balaa ofii dhabamuuf ta'an if dhabamsiisuu deemanii jechuudha. Mee yeroon keenya deemaa waan jiruuf qabxiiwwan akkana jalaa nafneef isin ariifachiisuu barbaadee jira. Mootummaa ce'umsaa waan jedhu dubbattanii turtanii kunillee gaafii kiyya keessaa tokko. Mootummaan amma biyya bulchaa yeroo murni Abiy Ahmediin hoogganamu kun adda bilisummaa Oromoo karaa qaxxaamuraatiin aangoo qabachuudhaaf deemaa jiru jedhanii dabballoonni yeroo jalaa dubbatan yookaan jalaa wacan argaa jirra. Mootummaan ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaa jedhamu kun maalirra jira yeroo erga dubbatan dhiyoottan hedduu lakkaa'amee jira addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsa biyyaalessaa ijaaramuu qaba jedhamee irratti hojjetamuu jalqabame. Maalirra ga'ee jira kun galma waan ga'u sanitti fakkaata haala amma jiru kana keessatti. Akka gaariitti galma ga'a. Waan galma hin geenyetti seennu bara. Waan goonu beekna. Waan hojiirra oolutti seenna goona. Hojiin biyya mootummaa ce'umsaa biyyoolessa Oromiyaadhaa tokko fudhatama guddaa argatee jira. Mata Oromootii fi lammiilee Oromiyaa hunda biratti fudhatama argatee jira. Sadarkaa addunyaatti illee amma fudhatama argachaa deemaa jira jechuudha. Mootummoota adda addaa biratti. Oromoon biyya keessa jiru fudhatee jira. Oromoon biyya alaa keessa jiru fudhatee jira jechuudha. Hojiin isaa lafa qabatee irratti hojjetamaa jira. Mootummaan silaa waan halkan tokkoon dhaabbatu miti. Mootummaan ce'umsaa kun. Garuu mootummaan ce'umsaa akka Oromoon mootummaa isaa qabaatu taasisu waan lafa dhaabbate irratti hojjetamaa jira jechuudha. Qaamni guddaan irratti filamee irratti hojjetamee lafarraa ka'ee ol deemaa jira jechuudha. Yeroo gabaabaa keessatti inni xumurama jennee abdannaa jechuudha. Haala kanaayis koreen irra ijaaramtee irratti hojjechaa jira. Amma torbaan kana keessa kaampaayinii guddaadha. Sooshaal miidiyaa irratti gaggeessaa jira. Kun hundinuu fedhii uummataati. Bara uummanni wanni inni barbaadu hojiirra ooluu qaba. Haa turu malee uummanni waan isa barbaadu fedhii isaa hojiirra oolcha. Humni fedhii uummataa ugguruu danda'u, dhaabuu danda'u addunyaa kanarratti uumamee hin jiru. Hin jiru. Hin danda'us. Kanaaf yeroo gabaabaatti keessatti Oromiyaa mootummaan ce'umsaa Oromiyaadha. Lammiilee Oromiyaatiin akka mirkanaa'u abdii guutuu qabna. Jabinaa fi ciminaanii waa hedduudhaan irra saganteeffanii hojjechaa jiran ni milkeessina. Mootummaa ce'umsa biyyaalessaa Oromiyaa yeroo jennu maal jechuudha? Yeroo adda addaatti sagantaa kanarratti anillee hojjedhee ni beeka. Keessumaa warra biyya jiranii amma hundi isaanii manadhaa keessa jiru. Warra yeroo adda addaatti intarviiyuu waliin gochaa turre. Mootummaa ce'umsa biyyaalessaa Oromiyaa yeroo jennu maalidha? Maal of keessatti hammata? Uummanni keenya sirriitti akka baruuf kan hin beekne yoo jiraate yeroo adda addaatti mootummaa ce'umsaa biyyoolessa Oromiyaa jechuun mootummaan ce'umsaa biyyoolessa Oromiyaa kun mootummaa dhaabbataa osoo hin ta'in mootummaa yeroodhaa kan uummanni Oromoodhaa sirnaan filmaata gaggeeffatee sirna isaa lafa kaayyatee sirnaan uummata isaatti filatee mootummaa isaa kan dhugaa hanqa dhaabbatu kasaniif qopheessu jechuudha. Qaama mootummaa san qopheessuuti mootummaa ce'umsaati. Mootummaa ce'umsaa biyyoolessaa wanni jennuuf mootummaan kuni Oromoo qofaatii miti. Mootummaa Oromoo qofaaf bu'aa qabu osoo hin ta'in uummattoota sabaa fi sablammoota Oromiyaa keessa jiran hundaafuu mootummaa isaaniiti jechuudha. Isaan kanaa hundaatu keessaa qooda fudhata. Mootummaa ce'umsaa ijaaruu irrattis mootummaa ce'umsaa keessattis fuuldura mootummaa Oromiyaa keessatti dhaabbatuufis isaan kun hundinuu akkatti qooda fudhataniif isaan kana hunda hammatee waan deemuuf mootummaa biyyoolessa Oromiyaa jenneen jechuudha. Warra sabaa fi sablammoota Oromiyaa keessa jiran hunda kan Oromoo fi Oromoon ta'inis kan hammatu jechuudha. Kan qooda fudhatu paartiidha moo saba yeroo jennu? Mootummaa ce'umsaa kana sirna isaa keessatti warri hojii isaa keessatti koree isaa keessatti isa qindeessuu isa tajaajiluu isa taliguu irratti uummanninis keessaa qooda fudhata. Uummanni keessaa qooda fudhatan kun jennu
Uummanni guutuun keessaa qooda fudhatu. Tartiibni uummanni keessaa qooda fudhatuun jaarmee uummataa bakka bu'oota jaarmee uummataatu keessa jira jechuudha. Amma Koreen biyya keessa ijaarame bakka bu'oota jaarmaa uummataa keessaa walitti dhufanii jechuudha. Paartiin lamaan takkaas paartiin nama tokko tokko keessa kan kannata yoo fagaatte. Warri hafe Koreen akka jirutti jaarmee uummataa fi qaamota murnoota uummata adda addaarraa jechuudha. Amma dubartii yoo jenne saalaadhaa yoo deemne jaarmee uummataa yoo jenne hayyoota yoo jenne dargaggoota kana yoo jenne warra fayyaadhaa warra amantiidhaa abbootii gadaadhaa haadholii siinqeedhaa murna jaarmeena qabu kana keessaa bakka bu'aatti ergatanii isaan kun keessaa qooda fudhatanii jechuudha. Bifa saniin deemaa jechuudha alaabaa keessattis. Tol, mee mootummaan amma biyya bulchaa jiru filannoo gaggeessuuf didee kan itti deemu yoo ta'e, adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsa biyyaalessaa mootummaan ce'umsaa ijaaramu jettanii yeroo adda addaatti ibsa kennitaa turte akka yaada furmaatatti kaa'aa turtan gama kafaawwatiin mariin biyyaalessaa haa godhamu jedhanii yaada kaa'aa jiru. Mootummaan aga ammaatti fedhii kana fudhachuu wanti agarsiisaa hin jiru. Kan kafaawwanis kaas kan adda bilisummaa Oromoos kaas. Mootummaan qaamni ofiin jedhu kun didee filannoo gaggeessee aangoo fudhachuuf kan itti fufu yoo ta'e adda bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa ijaaruu ittuma fufa. Itti fufnee kuni bara waan isaanii wajjin hidhata qabu hin qabu. Nuti isaan gaafachaa hin jirru. Kun mirga uummata keenyaati, mirga dhaaba keenyaati. Isa sirriitti dhimma baaneeti. Mirga seeraan qabnus, heeraan qabnus, uumamaan qabnus dhimma itti baaneeti. Mootummaa kana ijaarra. Uummanni mootummaan yoo hin qabaanne mootummaa isaa dhaabbachuuf mirga qaba. Har'a Oromiyaa keessa mootummaan tokko illee hin jiru. Hin jiru mootummaan. Kanaaf uummanni mootummaa hin qabne mootummaa mataa isaa ijaarrachuuf mirga qaba. Heeraas qaba. Heera biyya san keessattuu bara lafa taa'ee jira. Mootummaa naannoo hundini mootummaa mataa isaatti qabaata. Mootummaa mataa isaa ijaarrata. Mootummaa mataa isaa filatee ittiin bula jira. Oromiyaan mootummaan qabdu mootummaa fi ijaarrachuun mirga keenyaan ijaarra. Kun waan sadarkaa Oromiyaati. Kana wanni dhorku hin jiru. Filmaanni ta'e hin taane karaa nagaatiin haasofne hin haasofne kun waan ta'u jechuudha. Kun waan kanaa wajjin walitti qabu. Kuni furmaata Oromiyaati. Furmaanni Oromiyaa kun immoo furmaata biyya saniitii fi sabaaf sablammii biyya saniif hundaafu furmaata ta'a Itoophiyaaf illee furmaata ta'a jennee yaadna. Kan akkamitti taa'aniifu. Nagaya gaafannee jira. Kaafaa'uunis mootummaa ce'umsaa keessaa qooda ni qaba. Sirreessumaa fi karaa nagayaa gaafannee jira. Mootummaan karaa nagaa fudhachaa hin jiru. Harkaa jirra. Kana booda karaan nagayaa banutti rakkoo keenyaa miti. Karaan nagayaa dhiyeessinee jira. Karaan nagayaa rakkoo mootummaa saniiti. Mootummaan kun karaa yaada karaa nagayaa kaayamee kana fudhatee ifii dandamachiisee biyya san kan dandamachiisu ta'e filmaanni kasaati jechuudha. Kaan kan mootummoota addunyaati. Mootummoonni addunyaadhaa mootummaan kuni akkamatti deemu kanatti itti fufuu biyya diigaa. Biyya san diiguun immoo gaafa Afrikaa irratti rakkoo uuma. Gaafa Afrikaa qofa irratti addunyaa irratti rakkoo uuma. Kana hubatanii dhiibbaa mootummaa san irratti godhanii mootummaan kuni yaada kana fudhatee akka gattaa'ee nu waliinis warra jaarmee dhimmi ilaalu wajjin teenya waan kana hiikkachuu kan jiru isaanirra jirti jechuudha. Yoo kanan godhin itti fufee biyyi sun diigamu. Diigamtee jirti bara hidda xiqqaa ta'anii faca'uuf teessi jechuudha. Gaafa facaate kan dura miidhamu isaanii nuti rakkoon akka nurra dhufu ni beekna. Gaafa wanni sun taa'us ni beekna. Waan wanni sun taa'uuf uummata keenya akkamitti dandamachiifna lafa kaayyanii irratti hojjechaa jirra. Dhugaa gaagaamni nurra ni gaha. Rakkoon nurra gaha. Biitii walii gamte. Garuu uummanni keenya dandamatee biyya isaa biyya Oromiyaa qabaatee akka jireenya isaa akka biyyaatti itti fufu taasisuudhaaf lafa kaayyanii waan hojjennu jira. Isa san bal'inaan itti deemna hanga guyyaa maayyaatti. Immoo akka immatti deemamu kun isaaniif irraa hama malee nuuf himti. Oromoof himti. Oromoon du'uus hidhamuus dararaan guddaan irra ga'uus uummata qabsoo jiru itti fufee dararaa hunda danda'e qabsoo isaa bakkaan gahachuu wanni isa dhorku tokkollee hin jiru jechuudha. Har'a immoo dandeettii fi humnallee beekumsallee olaanaa qaba Oromoon mirga isaa falmatee bilisummaa isaa gonfachuudhaaf jechuudha. Hayyee galatooma gara qabxii kiyyatti aanutti sin dabarsa. Mee egaa gidduu kana
manni maree ministeerotaatiin kan qophaa'e abaa'oo dhiifama abaa'oo miti shanee fi TPLF waan irratti mootummaan shororkeessaa jedhee akka propoozaalitti dhiyeessee manni maree bakka bu'oota uummataa yookaan paarlamaan guyyaa kaleessaa TPLF fi shaneen shororkeessitoota jedhee farrajee jira. Mee egaan kan TPLF yoom bira darbee shanee kan jedhee mootummaan shororkeessitoota har'a paarlamaan raggaasise kana isin akkamitti ilaaltu? Shanee paarlamaan jedhu yookaan Abiy Ahmed jedhu kun eenyudha? Kan duraa manni amma paarlamaa jedhamu kun maandeeta labsa kanaa baasuutu hin qabu. Kan duraa. Lama shororkeessaan eenyu? Kan jedhu san yoo ilaalle namni biyya shororkeessaa jiru murna amma biyya jiru sana jechuudha. Qaamni tokkolleen kan sadarkaa amma murna PB biyyaan bulcha jedhaa jiru kanatti sadarkaa inni nama shororkeessaa jirutti hojii shororkeessummaa biyya san keessatti hojjechaa jiru hin jiru jechuudha. Kaan akkuma ati jette shanee maqaan jiru kun jaarmeenii jedhamu kun hin jiru. Beektu kana dura Onag Shanee waraana Onag Shanee takkaas Onag Shanee jedhan. Har'a immoo deemanii shanetti galchan jechuudha. Wanni kana shanee galchaniif yeroo hedduu dubbachaa turre addi kun eenyu Onag Shaneen kun? Yaa uummata Itoophiyaa Onag Shanee kana gaafa mootummaa kana eessa jira Onag Shanee kun? Mee ni arginamu, ni qabnamu, ni dhageenyamu, ni kuunfannamu mee eessa jira kun? Gaafadhaa jennee dubbachaa turre. Har'a immoo harkaan Onag Shanee akka hin jirre Amaarrilleen akka Onag Shaneen akka hin jirre beekan. Onag Shaneen mootummaadha jaan kan uummata Amaaraa fixu mootummaadha jaan irratti deebisanii jechuudha. Amma shanetti as deebisanii jechuudha. Inumaatu karaa irra caala. Amma hiikkaa dhabaatu jira jechuudha. Amma duruun gaafii kaase. Shaneen hin jiru. Garuu maaltu duuba jira kan jedhu san jechuudha. Wanni duuba jiru beektu gaafa gaallaa jaanii jarri gowwaan sun kan mootummaa gaafa saniitu gaallaa jaanii maqaa nurra kaayan. Gaallaa jaanii maqaa nurra kaayaniif gaallaa define godhan. Gaallaa jechuun hamaa akka ta'e, bineensa akka ta'e, waashi nama hamaa, imeeji hamaa tolchanitti himan jechuudha. Sanboota kunii du'uu qabaa, ajjeefamuu qabaa. Gaallaa yoo deessuma takka keessa hin jiru jaanitti nujjeessuudhaaf mirga baafatanii jechuudha. Kuni tooftaa warri si gabroomsu maqaan jirra sitti baasanii maqaa san immoo hammeenyatti jijjiiranii hammeenya san immoo akkatti si dhawanii fi akkatti si balleessan irratti itti tolfatanii deemanii jechuudha. Amma kunis shaneen kana hiika biraan qabu. Shaneen Oromoof deemanii nama biraan qabu. Hiwaatis hin jiru baraarra. Hiwaat heeraan bar wanni nama dhibu gaafa lolli jalqabame hiwaat warra TPLF kana paartii irraa sarrasre mircaa boordiini. Eessa jirare? Isaanis hin jirani. Shanee jaan kun yoo jaarmenni shanee jaan bifuma tokkoonuu biyya isaan keessa hin jiru. Warrummaan paarlamaa kunuu maqaan beenetti tereessi ijaarii kun nama farra jedha. Hammam takka daawwachaa ture irra gusaan mana maree keessatti wanta jaal. Sagaleenis guutuudha. Namni dura dhaabbatus hin jiru. Addunyaa irratti mana maree tokko hayaanni irratti dura hin dhaabbanne guutuun irra walii galu takkaan agarra. Kana maqaan jirratti wanta godhanii jechuudha. Garuu wanni isaan deemaniif maali? Uummata Tigreetii fi uummata Oromootiif deeman. Kan Oromoon beekuu irra jira. Akkuma kana dura mootummaa isaa dura jiru godhaa ture. Mootummaa isaan dura jiru beektee Onag alatti ittiseeti yoo farrajallee farrajee. Har'a immoo shanee maqaan jirre isaan lafa kaanii farrajan. Eenyuuf deeman? Uummata Oromootiif deeman. Kan Oromoon beekuu qabu. Uummata Oromootti lola duraan labsamee jiru kana iskeelii isaa ol kaasaa jiranii jechuudha. Kamma godhaa jiran isaanii hanqateeti kana daran uummata Oromoo irratti godhachuudhaaf heera tolfachaa jiran. Oromoon kana beekuu qaba. Oromoon tokkolleen kana booda teeroristii maqaa shaneetiin jaamuun tumamaa ta'a. Tumamuuf ta'a, hidhamuuf ta'a, qabeenyi isaas hamuuf ta'a jechuudha. Kana Oromoon beekuu qaba. Kaan amma dhiibbaa kareefuu kaafne san mootummoonni addunyaadha. Har'allee G7 waan baasee qaba.
waan kana dura baasee sanarra kan cimaate baasee jira. Wanni isaan deemaa jiraniif ammallee filmaata kana dura mootummaan kuni paartiilee biyya san keessa jiru wajjin taa'ee dubbatee rakkoo jiru hiikuu qaba. Waan Tigree keessatti deemu dhaabuu qaba. Amma Oromiyaa keessattis waan deemu maqaa kakkaasaa jiran. Kana diddaaf kan jara kanaa wajjin taa'ee hin mari'adhu jechuudhaaf jarri kun teeroristiidhaa jechuu deema. Teeroristii wajjin teenyee mari'annu jechuuf deema jechuudha. Karaa tolfachuu deema. Kanaaf jara jaraan itti seenee jechuudha. Kaan warra nafxanyaadhaa gaafii isaan gaafatan bakkaan ga'uudha. Silaa waa'uma isaan jaan ergamaan waa'uma namni isa ergu dalagu dalaga. Jarri kun gaafa Tigreetis ergamanii Tigreef dalagaa turanii har'allee humnuma isaan jala isaan booda jiru kanaaf ergamanii dalagaa jiranii kana bakkaan ga'uudhaaf kan labsanii kunis bala fida malee rakkotanii hiikuuf hin taa'u. Hayyee galatooma meegaan walumaa galatti marii keenya goolabuudhaan dura rakkoo walxaxaa biyyattiin sun keessa galtee jirtu keessumaa gama Oromiyaatiin akkuma waliigalaatti yaada furmaataa ta'a jettanii kan keessan yoo jiraate mootummaa ce'umsa biyyaalessaatiin dabalatees haa ta'u sanaan alatti akka yaada furmaataatti rakkoo hamaa mootummaan sun yeroo ammaa keessa galee jiru nageenya walqabatee diinagdee walqabatee akkuma waliigalaatti haala uummanni keenya keessa jiruu fi maaltu furmaata gama keessaniin? Tole fayyaa ta'e furmaanni tokko kanuma akka keessa Oromoon kasaatiif dhaabbachuu qaba. Wanni isaa ta'e karra rakkoo kana cufaaf furmaata ta'u mootummaa ce'umsaati biyyoolessaati. Isa kanatti cimsinee daddafnee hojii isaa xumurree bakkaan gahachuu. Kaan Oromoon wanni har'a beekuun irra jiru alaa fi keessattis murna mootummaa jedhee amma deemaa jiru kanarraa wanni eegamu tokko illee hin jiru. Oromoo qofaa miti sabaa fi sablammoonni illee waan akka irraa eegaa hin jiran. Saboonni inni na gargaaran jedhee deemuu warra bakka dursan hin jiranii jechuudha. Mootummaan kun ija guduunfateeti baaragaa fi aangoodhaaf bololinsa qabu qofatti qabamee karaa deemu wallaalee waan amma itti jiru kana balaatti jiru kana itti dhiibbachaa deemaa jira jechuudha. Balaa kana ofirraa hanqisuudhaaf Oromoon alaa fi keessaan qabsoo isaa finiisuu qaba jechuudha. Mootummaa kanarraa wanni eeggatan tokkollee ni hafu. Mootummaa kana yoo ifirraa sirna kana kaafne malee sirna kana yoo balleessine malee sirna kana balleessuun immoo warra aangoo qabaatee sirna kana nurratti gaggeessaa jiru waan ta'eef isaan kun aangoorraa ka'uu qaban. Warri murni amma aangoorra jiru waayillan isaa ka isa duuba jiran mootummoonni ollaalleen keessa gargaaran hundinuu dhaabbachuu danda'uu qaban. Yoo isaan kana aangoorraa buufne malee nagayaa fi tasgabbii biyya san keessatti Oromoon qabaachuu hin danda'u. Sabaa fi sablammoonni illee nagaa fi tasgabbii hin qabani. Isaan illee bakka jiranii ka'anii wanni har'a Oromoo fi uummata Tigraay irra gahu isaan irraas kan oolle ta'uu hubatanii ammaan qabsoo kana cinaa dhaabbatanii walumaanuu dhaabbannee mootummaa amma jiru kana aangoorraa buusuu qabna jechuudha. Addunyaalleen kan itti jabaachuu qaba. Uummanni keenya biyya alaa jiru immoo kan durii caalaa uummanni keenya haalli itti deemaa jiru ulfaataa ta'uu hubachuu nurra jira jechuudha. Wanni har'a dubbachaa jirru kun hundinuu uummata keenya irratti kan gaggeeffamaa deemuuf ta'an kan durii caalaa deemuuf ta'a. Hidhaan ajjechaan heera godhateetu itti as deemaa jira jechuudha. Heerri har'a murtaa'e kun heera Oromoo dhabamsiisuudhaaf lafa kaayame malee jaarmee tokkollee kan dhabamsiisu lafa kaayame miti. Jaarmeenni isaan jiran hin jiru Oromoodhaaf deeman. Yoo waraana bilisummaa Oromoo ta'e waraana bilisummaa Oromoo irratti shororkeessaa jedhanii labsanii dhiisanii wanni irraa taran hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo murteeffateeti karaa lolaatiin isaan jira. Isarraa wanni isaan taran hin jiru diferensii tokkollee hin qabu. Isa shororkeessaa jedhanii dhiisanii diferensii hin qabu. Ka isaan shororkeessaa jedhanii yaaman uummata Oromoo ta'uu beeknee isa kana hanqisuudhaaf warri biyya alaa jirru dura dhaabbachuu bira tarree akkaataa itti mootummaan kun aangoo kanarraa fonqolchinu irratti dirqama keenya baanee argamuu nurra jira. Oromoon dur hin jiru. Qalbiin Oromoo cabuu hin qabu. Injifannoo keenyaatu haala amma dhalatu kana dhalachaa jira. Injifannoo keenyaatu mootummaa kana kufaatiin gahaa jira. Kufaatiin mootummaa kanaa kan immoo yeroo gabaabaa keessatti kan mirkanaa'u ta'u
uummata keenyaaf irra deebinee hubachiisuu barbaanna. Kanaaf hamma nu hafe kanatti harka wal qabannee wal jabeeffannee wal dhageeffannee wal jala deemnee qabsoo keenya bakkaan haa geenyu jenna. Yeroon qabsoo keenya uummata keenya haala kana keessaa baafnee uummata keenya bilisummaan geessinu yeroo gabaabaadha. Hanga gabaabaa kanatti baannee waliin haa hojjennu jenna. Fayyaa taasisan illee ulfaadha. Ay, hedduu galatooma hoogganaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Gamteessaa Boruu maqaa daawwattoota keenyaatiin guddifnee isin galateeffannaa yeroo keessaniif guddifnee isin galateeffannaa ulfaadha. Galatoomaa isin illee fayyaa ta'a jaallan hojii cimaa jirtanii jabaadha. Qabsoon kanuma tokko fayyaa ta'a. Ay, fayyaa ta'a. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hoogganaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo wajjin haala addi bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana miseensonni akkasumas hooggantoonni isaanii walumaa gala dhaabni adda bilisummaa Oromoo itti jiru irratti marii hoogganaa olaanaa adda bilisummaa Oromoo obbo Gamteessaa Boruu wajjin taasifnee asumarratti goolabnee jirra. Keessumaa keenya wajjin turtii kan taasise Antasfaayee Aminatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Junniidii Alii waliin ta'uudhaan biraan gahaa turre yeroo biraa sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a bakka jirtanitti nagaa qabaadha.